bakkeen kunoo, fardis kunoo, maqaa abbaa fardaa kunoo, sila, fagaanneen fagaannu garuu waliin mari'annu, of hin laallu adda seeraa qabne odaa, fagaanne malee akka gaarii wayaa keenya miiccamee bishaan ture. Bishaan beektaa, jaamaa beektaa, bishaan jamaa qulqulluu haqqa yaalaamalu maddaabalu, hulluun hindaamalu maabaabalu, qabachuu malee hunda akka gaarii garuu miti bishaan kee ture. Jaamaa yasalaalee awaayee maalaaf yaalamu ka turre, shabbi yaalama qannatu akka mataa haaraa geexuu shi hubatu, tafaxuraal kan na nafsu mahaliit no jamaa missu, ijoollummaatii yaanatti fagaatte karaa ilaale. Jamaa jalaa waa'ee qabna hin fagaatiin si malee. Tsaggaa'ee antana hinnaa yennee qaallu Solomoon yoo lolu dulu ta'uu qaallinaa sira bulu atti yubbiin dafrateen bakkullu. Dabra Libaanos sitti saallamii qulqulta malkachaa dara. Min difiris bihoon jaamaa baay'ina waashoo hoo miidhara. Lamattayayet, lamawayayet, yaabqaan injii bajamaa mistayayet jaamaa.